Tolega hordoftootaafi jaallattoota maatii chaanelii keenyaa kan taatan hundumti keessan akkam jirtu nageenyi badhaadhaa isiniin jechaa akkuma beekamu yeroo darbe accounting waanii chapter 2 part 3 adjustment kan jedhu waliin ilaalaa turre. Har'aa kana keessatti immoo completing accounting cycle kan jedhu achi jalatti immoo toppikiiwwan gurguddoo lama using a worksheet kan jedhuu fi closing books kan jedhu walitti deebinee jirra jechuudha. So maatii chaanelii keenyaa kan hin taane malee subscribe gochuun maatii chaanelii keenyaa ta'a. Akkasuma hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jenna. Ana akkuma beekamu obboleessa keessan Galaanaa Daffaaru University Finfinnee waggaa 3ffaa Department of Accounting and Finance jechuudha. So kutaa har'aa kana keessatti maal waliin ilaalla jechuudha. Topic inni jalqaba preparing a worksheet jedha. Accounting cycle kana keessaa hin baane jechuudha malee step 9 warra jiran kana keessaa hin baane. Har'a step gara dhumaarra geenyeerra. By the way inni kuni accounting step accounting cycle keessaa isa optionally ta'edha worksheetiin. Optionally dha malee dirqama hojjechuun nun barbaachisu jechuudha. Dhiisuu ni dandeenya worksheetii qopheessuus dhiisuu ni dandeenya jechuudha. So worksheetiin immoo maal jennee yoo eegallu worksheet is a multiple column form used in the preparing financial statement jedha. Kolomini baay'ee kan qabu financial statement qopheessuuf kan nu fayyadu. Akkasuma adjustment irratti hojjechuuf kan nu fayyadudha jechuudha. Worksheetiin table kolomini baay'ee qabudha. Adjustment fi financial statement karaa salphaa ta'een yeroo baay'ee kan itti fayyadamnu worksheetidha. Manually ta'uu danda'a, computerized ta'uu danda'a. Computerized yeroo jennu Excel fayyadamne kan nuyi hojjennu jechuudha. So garuu isa kana accountantiin hojii isaa karaa salphaa ta'een salphifatee hojjechuuf malee dirqama financial worksheet qopheessuun nurraa hin eegamu. It is not a replacement for basic financial statement jedha. Akkasuma it is not a permanent accounting record or its preparation is optional because financial statement can be prepared without it or from adjusted trial balance. Worksheetiin akkuma isinitti hime qopheessuun isaa dirqama miti, fedhii keenyaanidha. Sababni isaas worksheetii malee financial statement qopheessuu dandeenya. Adjusted trial balance kan duraa sana fayyadamne salphumatti worksheetii malee financial statement qopheessuu nu dandeenya jechuudha. Garuu haala salphaa ta'een fayyadamuuf yookiin karaa salphaa ta'een iddoo tokkotti argachuu fi waan hojii nuu salphisuuf malee dirqama miti. Preparation involves 5 steps jedha. Step of keessatti qabatedha. Use of worksheet is optional jedha. So akkamitti worksheet qopheessinaa kan jedhu manually gochuu dandeessu. Asirratti kan ilaallu garuu worksheet computerized ta'e Excel fayyadamuun kan qophaa'edha jechuudha. So bakka kanatti accounting title barreeffattu jechuudha akkuma asirraa argitanii. Then kolominiin jalqabaa maal qabata? Trial balance. Trial balance worksheet irra galchine. Inni kun trial balance inni jalqabaa kun isa adjusted hin taane isa dursine partii gara jalqabaa irra nuyi trial balance akkanatti qopheessaa turre too adjusting godhin jechuudha. Then adjustment warra hojjennu kolomini lammaffaa kanarra galfannaa jechuudha. Kolomini lammaffaa adjustment irratti hojjennaa. Then kolomini sadaffaatti maal goona jechuudha. Isa adjustment kana fuuneetu adjusted isa ta'e qofa asitti dabarsinaa jechuudha. Isa adjusted ta'e qofa asitti dabarsina. Then income statement kolominiitti dhufna.
income statement account warra ta'an directly adjusted warra ta'an kanarra directly income statement account warra ta'an as dabarsina jechuudha. Then akkasuma statement of financial position account kan ta'an directly adjusted trial balance kanatti dabarsina jechuudha. So me keessa gallee ilaallu jechuudha. Garuu steppiinsa tokkoffaa trial balance adjusted hin taane isaa booddee adjustment isaa booddee adjusted kan ta'e dabarsina. Then warra isa adjusted ta'e kana keessa income statement account warra ta'an achi fudhannaa akkasuma statement of financial position warra ta'an account warra ta'an directly asitti fudhannaa jechuudha. Me akkuma asirraa argaa jirtan prepare trial balance on the worksheet. Jalqaba trial balance qopheeffanneeti worksheet irra galchinaa jechuudha. Trial balance kana laala amma asirraa include all account with balance dha. Directly kamirraa kan fudhatamedha. Kolomii jalqabaarra kan jiru kuni directly ledger irraa kan fudhatamedha. Ledger account keenyarraa directly fudhannee trial balance keenya hojjennee bifa kanaan kanarra naqannaa jechuudha. Kolomii jalqabaarra itti aansinee maal goona jechuudha, adjustment hojjenna. Adjustment bifa kanaan hojjenna. Amma fakkeenyaaf asirratti bifa kanaan hojjetameera. Akka kanaatti hojjetameera. Fakkeenyaaf supply expense keenya kun account number isaaniiti. Kan kaampaaniin sun itti assign godhedha. Isheen kuni gaaffii akkasinitti hin taane supply expense jedha. Supply jedha. Fakkeenyaaf supply expense keenya yeroo adjustment hojjennu 500 supplying keenya 500 credit ta'eera. Kana jechuun hir'ateera jechuudha. Insurance expense keenya account number isaa kana 50 dabaleera. Prepaid insurance immoo maalidha? 50 hir'iseera. Depreciation expense gaafa dhuftan account number isaa 7 accumulated depreciation equipment 158 account number. Depreciation expense keenya waggaa jalqaba ji'a jalqabaa irratti 40 jechuudha. Accumulated depreciation keenyas 40 jechuudha. Unearned service revenue keenya account number isaanii kanadha. Akkasuma meeqaan dabaleera jechuudha. Unearned service revenue keenya 400, service revenue keenya credit 400. Account receivable akkuma sirraa argitan account number isaanii kunooti. Account receivable keenya 200, service revenue keenya 200. Kun adjustment irratti hojjetamedha jechuudha. Additional information isinii kenname kunoo akkasuma interest expense, interest payable jedhe, sales and wage expense, salary and wage payable jenne bifa kanaan galmeessinirra jechuudha. Guutummaa isaanii kan hojjenne. Kana hojjechuuf additional information isinii kenname. Kun eessaa dhufe jettanii yaadiin additional information isinii kenname. Adjustment hojjettu. Adjustment erga hojjettanii booda adjustment kolomii itti ceetu jechuudha. Worksheet yeroo qopheessitanii adjustment kolomii keenya warra kamidha? Kun warreen kana adjustment kolomii jala galchina warra amma adjust gochaa turre. So supply irratti amma supply keenya dura meeqa ture? 2500 ture. So 2500 irraa supply expense keenya kam ta'eera? 2500 fayyadamneera. Kanaaf 2500 irratti kunoo kana hojjenneera yoo yaadattu ta'e. Supply keenya credit kan inni goone asitti 2500. Inni directly dhufe kunoo bakka kana gala. Prepaid insurance keenya akkuma argitan asirra 50 credit gooneera yookiin hir'isneera jechuudha. Kunoo dhuftee as galte adjustment kolomii keenya jala. Unearned service revenue keenya immoo maal gooneera? Unearned service revenue keenya kunoo 400 maal gooneera? Debit gooneera. Service unearned service revenue kunoo directly debit jala galte adjustment kolomii jala. Then service revenue keenya takka kunoo 400 credit gooneera. Kunoo asirraa akka argitan jechuudha service revenue. Amma lammaffaa service revenue ma oddoo kanatti maal gooneera? 200 credit gooneera. So takka 200 oddoo kana kunoo credit asis 200 credit. Sales and wage payable kan jennu immoo kunoo
oddoo kanaa yoo ilaaltan meeqaan debit gooneerra sales and wage payable meeqaan credit gooneerra 1200 credit gooneerra jechuudha. Kun asirraa akka argitan debit gooneerra jechuudha. Wage and salary expense keenya asitti jechuudha. Isaa booddee warri kun additionally warra dabalamanidha. Additionally warra dabalamanidha. Kana jechuun dura kan hin jirre additionally akkaawuntoota nu barbaachisan jechuudha. Trial balance warra duraa kana keessa kan hin jirre, warra kana keessa kan hin jirre haaraa kan dabalaman warra asitti argitan kana jechuudha. Isaan supply expense adjustment irratti hojjenne akkaawuntii biraa warra nu barbaachisan supply expense keenya meeqaan debit gooneerra dura adjustment column jala yoo deemtan meeqaan debit gooneerra jechuudha. 1500 supply expense keenya kunoo asirraa akka argitan jechuudha. Isaa booddee insurance expense keenya 50 debit gooneerra. Additional accounting nu barbaachisa kan duraa keessa waan jirreef accumulated depreciation keenya meeqaan credit gooneerra 40 credit gooneerra jechuudha. Kun asirraa akka argitanii depreciation expense keenya 40 debit gooneerra. Accountoota dura hin jirre kan amma dabalamanidha warri kuni. Isa booddee account receivable 200 maal gooneerra debit gooneerra. Interest expense keenya asumarraa akka argitan meeqa debit gooneerra 50 debit gooneerra. Interest payable keenya 50 maal gooneerra debit gooneerra. Sales and wage payable keenya meeqaan gooneerra credit gooneerra 1200 credit gooneerra jechuudha. So dura balancing kana ture adjustment balancing keenya kunoo kanadha. Adjust warri ta'an balancing isaanii kunooti. Kun additional accounting nu barbaachisanidha kan duraa keessa kan hin jirre. Adjustment keeyin kun immoo kunoo kanarraa dubbifachuu dandeessu. So adjust gooneerra amma gaa maal goona jechuudha. Adjusted isa ta'e sana immoo maal goona adjustment hojjenneerra adjust warra ta'an immoo kolomini isa kanatti dabarsinaa jechuudha. Adjust gooneerra waan ta'eef isa adjusted ta'e immoo kolomini kanatti dabarsina. Amma adjusted kan ta'e gaamma kaashiin irratti hojjetamne garuu normal balance dura meeqa qaba 15,200 directly dhufan. Supply expense keenya bira koottaa 2,500 qabna ture. 2,500 qabna adjusted kan ta'e adjustment kan irratti hojjenne supply keenya 1,500 hir'ateera nuun jechaa jira adjustment kolomini jalaate jechuudha. 1,500 hir'ate jechaadha. 2,500 irraa 1,500 yeroo hir'istan supply keenya meeqatti hafte jechuudha 1,000 duwwaatti hafe jechuudha. Akkasuma insurance expense keenya meeqaan hir'ateera insurance expense 600 kan ture 50 gaafa hir'atu keessa kunoo bakka kana yoo laaltan jechuudha. Bakka kana yoo laaltan 50 gaafa hir'atu meeqan nu hafe jechuudha. Prepaid insurance 550 kana nu hafe. Equipment irratti maal gooneerra equipment keenya si meeqa qaba 5,000 qaba. Inni directly as dhufa. Inni kabiraan notice payable meeqa qabna 5,000 qabna jechuudha. Credit goona saasii dhufne suggest jechuudha. Account payable 2,500 unearned revenue keenya meeqa ture dura unearned revenue jenne meeqa qabna ture 2,200 qabna jechuudha. 2,200 qabna. Inni maal ta'a 2,200 kuni meeqaan 2,200 kuni 2,200 unearned revenue keenya isaa booddee 2,200 kana keessaa 400 gara revenue itti jijjiirameera yoo laaltan kuno ishee 2,200 keessa unearned revenue gara revenue itti jijjiirameera dhibna. So unearned revenue 400 hir'ate jechuun 800 ta'a jechuudha. Share capital ordinary kan jennu isarratti adjustment hin hojjenne balancing isaa directly numa darba jechuudha. Dividend 500 innis directly kuno asitti darba jechuudha. Isaa booddee service revenue kan jennu dura 10,000 ture. 10,000 ture. Unearned service revenue irraa gara revenue itti kan jijjiirame 400. Account receivable kan ture gara revenue itti kan jijjiirame tokko 200. So
unearned revenue lamatu jijjiirameera. So kanaaf 4,200 kuni 10,000 kanatti yoo dabalamtu 600 dabaleera waan ta'eefi service revenue keenya maal ta'a 10,600 ta'a jechuudha. Ishee kana dabalate adjusted insa jechuudha. Adjusted kan ta'e 10,600 ta'a jechuudha. Sales and wage payable dura meeqa qabna ture? Meeqa nurra jira ture? 4,000 jira ture. Isaa booddee accrued kan ta'e inni kuni amma service revenue kun accrued revenue dha. Inni gaafa dabalu 10,600 godha. Accrued expense kun immoo salary and wage expense isa 4,000 ta'e kana 200 gaafa nu dabalu sales and wage payable keenya 4,000 200 gaafa walitti dabalu meeqa nu ta'a jechuudha. Adjusted inni ta'e 5,200. Rent expense keenya meeqa ta'a? Directly yoo gaafa accounticha dabarsinu 900 kana nuuf ta'a jechuudha. Inni kun unadjusted dha. Inni kun unadjusted dha. Erga adjusted ta'ee gaa trial balance keenya akka meeqa akka inni dhufu laatu. Supply expense keenya maal ta'a? Directly kuno adjustment jala gaafa fudhannu supply expense 500. Insurance expense 50. Accumulated depreciation credit dha. Normal balance isa as dhufu qaba. So depreciation expense keenya meeqaan dabaleera? 40. Account receivable keenya debit dha. Normal balance isa 200 kuno asii qabna. Interest expense kuno 50. Interest payable kuno normal balance isa credit dha 50 kuno. Sales and wage payable keenya kuno meeqa dha? 200 asiin jira jechuudha. So directly gaafa normal balance isaanii gaafa dhufu wal qixanuu ta'uu isaa kunoo asitti mirkaneeffachuu qabna. 30,190 30,190 nu dhufeera sirriidha jechuudha. Inni kunis adjusted ta'e. Kan adjusted hin taane isa kanadha. Adjusted kan hin taane inni kunis adjusted ta'edha. So garaagarummaa isaanii ilaala. Osoo adjustmentiin hin hojjetamne ta'e garaagarummaa isaan godhatan. Isaa booddee step inni xaanu maalidha? Income statement jala dhufna jechuudha. Income statement account warra ta'an maal goona? Income statement column jalatti dabarsina jechuudha. Income statement account warra nu ta'an. So income statement account keenya revenue meeqa qabna? 10,600 qabna. Adjusted warra ta'e jala gaafa directly as dabarsinu kuno 10,600 nuuf ta'e jechuudha. Isaa booddee maal goona? Expense itti ceena. Expense hammam qabna? Salary and wage expense 5,200. Rent expense kana qabna. Supply expense 500 qabna. Interest expense kana qabna. Depreciation expense keenya kuno 40 directly as dabarsina. Interest expense keenya 50 asii kuno kana qabna. Interest saabodde kana qabna jechuudha. Sales and wage payable keenya kuno bakka kanatti daanii irra waan ta'eef lammaffaan barbaachisu jalqaba iddoo kanatti 200 daballee irra waan ta'eef jechuudha. So egaa maal goona? Expense keenya guutummaatti kanadha. Expense keenya kanadha. Revenue keenya kanadha. Revenue keenya kuno kana jira. Totaliin kun jiru. Isaa booddee maalidha? Expense keenya hammamtu jira? Expense keenya yoo laaltan kanarraati jechuudha. 7,740 jechuudha. Expense keenya 7,740 qabna. Revenue keenya 10,600 qabna jechuudha. So maal goona jechuudha? Kana warra qabnu keessa garaagarummaan isaan kana gidduu jiru meeqadha jechuudha? 2,800 fi 60 dha jechuudha. Kana jechuun net income dha jechuudha. Net loss osoo hin taane revenue expense waan caaluuf net income qabna jechuudha. Net income keenya 2,860. Innis karaa kamitti barreessuu qabna jechuudha? Worksheet keessatti karaa debitii barreessuu qabna. Income statement column jalatti. Income statement column jalatti net income kam jalatti barreeffama? Debitii jalatti barreeffama jechuudha. Kunoo lashee kana
net income is shown on the worksheet in the income statement, debit column, statement of financial position, credit column. Ishee kana qabadhaa sirriitti qormaata irra dhufuu dandeessi. Kun akka kanaatti wantani jechuu qabna. Pause godhaati ilaalaa jechuudha. No, waata indagadhee dhiifama. Step tokko dhiifama. Statement of financial position keenya jalatti immoo dhiifama step dhuma indagadhee. Statement of financial position keenya immoo maalidha? Asset account warra ta'anii fi liability owner's equity warra ta'an directly maal goona jechuudha. Statement of financial position keenya jalatti directly dabarsin. Cash kunoo asii, debit, supply kunoo asii, prepaid insurance kunoo akkasuma, not payable, no equipment not payable, account payable, unearned revenue, share capital, dividend, service revenue, income statement dha waan ta'eef achasin darbu. Akkasuma asii immoo account receivable kanaa fi accumulated depreciation asset account dha. Kana jechuun contra asset account dha waan ta'eef inni asuma darba. Directly isaan as dabarfannaa jechuudha. Asii interest payable qabna kuno. Interest payable kana qabna. Sales and wages payable keenyas 1200 kuno directly asii qabna. Isaan statement of financial position itti darbu. So kanaaf iyyuu akkamidha isaan as darbu. Isaa booddee debit column fi credit column wal qixa ta'uu isaa mirkaneeffachuu qabna jechuudha. So asset accounting kuno 22,450 qaba. Akkasuma credit column warri ta'an walitti kuno asii warri kun owner's equity fi liability walitti dabalamanii meeqa ta'u 22,450 ta'u jechuudha. Bifa kanaan ta'u jechuudha. So as keessatti net income karaa kamnuu ta'uu qaba jechuudha. Statement of financial position jalatti karaa kamii ta'uu qaba? Karaa credit ta'uu qaba. Income statement jalatti immoo karaa debit ta'uu qaba jechuudha. Ishee kana nuu ibsiti. Isheen kuni kuno kanaatti qabachuu qabdu jechuudha. Kuni summarize gochuufidha. Preparing statement from a worksheet dha. Escape income statement prepared from income statement column. Statement of financial position and retained earnings are prepared from statement of financial position column. Company journalized and post adjusted real balance dha. Kuno income statement column jala kana directly dabarfata income statement ekkatti qopheessuu dandeessu. Post godhaati ilaala warreen kana directly warra achirraa fudhatamanidha kun worksheet irraa. Akkasuma statement of financial position kuno directly achirraa fudhatamanii warra qophaa'anidha jechuudha warri kun. So bifa kanaanidha worksheet kan nuyi qopheessinu. Inni kabiraani ittaanee inni mata dureen ittaanu kan nuyi qabnu maalidha? Closing the books dha. Isaa booddee bookii keenya ana close goona. Kana jechuun at the end of accounting period the company makes the account ready for next period. Maal godha? Dhuma accounting period irratti maal godha? Warra temporary account ta'anii close godheetu gara permanent or real account itti warra permanent account ta'an kana qofa kaa jechuudha. Kana jechuun temporary account warra jedhaman these account are closed. Kunneenis maalidha? All revenue account, all expense account, all dividend dha. Inni kabiraan permanentiin immoo close hin ta'an isaan baalaansii isaanii baataniitu ce'u jechuudha. Next accounting period irratti. Garuu temporary warri ta'an kuni accounting period tokko gaafa dhumu gara real account kanaatti ce'u. Kanaatti close gooneeti warri kun maal qabaatu jechuudha? Zero balance qabaatu jechuudha. As the end of accounting period. Isaa booddee dhuma sanarratti zero qabaatu warra kanatti close gooneetu jechuudha. So preparing akkamitti immoo closing entry kana qopheessina kan jennu closing entry formally recognize in the general ledger the transfer of
net income or net loss, dividends to retained earning. The closing entry are only made at the end of the annual accounting period. Closing entry kun maalidha? Net income or net loss gara maalitti close gochuudha? Gara retained earning. Dividend keenyas gara retained earning close gooneetu warri kun zero balance qabaatu jechuudha. Warri kun dhuma accounting period irratti. Isaa booddee next accounting period qophaa'u jechuudha close gooneeti warri kun. So akkamitti close goona kan jennu dividend are closed directly to retained earning, not to income summary, because dividend are not expense jedha. Maal goona jechuudha jalqaba gaafa close gochuu jalqabnu interest expense keenya maal goona individually gara kamitti close goona jechuudha gara retained gara income summary close goona jalqaba jechuudha. Jalqaba gara income summary close goona. Revenue keenyas jalqaba maal goona income summary close goona. Dividendin immoo directly maal godhama retained earning directly gara retained earning itti darba. Inni income summary close goonu jechuudha. Income summary close goonu. Jalqaba interest expense keenyaaf revenue expense keenya jalqaba maal goona income summary close goone kaaneet booda income summary keenya immoo gara kamitti close goona jechuudha. Income summary keenya immoo gara retained earning itti dhufa jechuudha. Dividend directly retained earning dhaqa. Garuu revenue expense keenya maal ta'u dura income summary close goona. Income summary keenya immoo maal goona gara retained earning close goona jechuudha. Step kanadha. Akkamitti close goona kan jedhuu fi yeroo close goonu kunoo kanarraa ilaaluu qabdu sirriitti ilaala iddoo kanatti yeroo close goonu revenue maal goona revenue keenya maal goona debit goona. Dura revenue maal ture credit ture. Yeroo close goonu garuu revenue keenya zerotti galchuuf maal goona jechuudha debit gooneetu. Income summary keenya immoo credit goona jechuudha. Income summary credit goona. Faallaa accountii dura revenue credit ture. Zerotti galchuuf garuu faallaasaa debit goona jechuudha. Amma immoo expense yeroo expense close goonu immoo income summary keenya maal goona debit goona. Income summary debit. Expenseota immoo maal goona expenseota amma kanatu jira. Isaan maal ta'u dura debit ture. Yeroo close goonu garuu balance isaanii zerotti galchuuf maal goona jechuudha credit isaan goona jechuudha. Faallaa normal account isaanii jechuudha. Isaa booddee income summary keenya maal goona jechuudha. Income summary keenya maal goona kana net income baatti jechuudha. Iddoo kanatti expense close ta'aniiru revenue close ta'aniiru income summary iddoo kanatti income summary maal baatti jechuudha net income baatti jechuudha. Bakkitti kanatti bakka kanatti net income baatti jechuudha. Garaagarummaa kanaafi asitti expenseonni 7,700 meeqa turani isaan gaafa walirraa dhatan net income meeqa baasneerra 2,860 gara income summary close gooneeti. Income summary erga warra kana close goonee kaan immoo income summary keenya maal goona income summary keenya net income waan ta'eef iddoo kanatti income summary net 2,860 meeqa debit goona. Retained earning keenya immoo meeqaan credit goona 2,860 jechuudha. Jalqaba revenue fi expense income summary close goona. Income summary keenya immoo gara retained earning close goona jechuudha. Osoo bakka kana net loss ta'e immoo maal ta'a jechuudha faallaa kana ta'a jechuudha. Osoo bakka kana expense revenue keenya caale so expense keenya revenue caale fakkeenyaaf isheen 2,860 taate kun otoo negative taate maal taati galagaltoo kanaa ta'a jechuudha. Kana jechuun retained earning debit gooneeti. Retained earning keenya debit gooneetu income summary keenya immoo credit goona jechuudha. Yoo net loss ta'e faallaa kanaa ta'a jechuudha. Net loss yoo ta'e net income yoo ta'u garuu income summary maal goona
credit goona debit goona return earning credit goona jechuudha. Isaa booddee step inni dhumaa yeroo close goonu maalidha jechuudha? Dividend close goona. Dividendin dura normal balance insa maal ture? Debit ture. Yeroo close goone balance isaa 0 tti galchinu akkam goona jechuudha? Debit goone yeroo balance isaa yeroo balance 0 tti galchinu isa debit ture maal goona? Credit goona. Return earning keenya debit goona jechuudha. Debit goona jechuudha. Dividend close godhuuf directly close goona income summary itti closing goona jechuudha. Dividend akka expense ota jechuudha. So yeroo close goon return earning debit, dividend credit goona jechuudha. Faallaa accountii sana jechuun normal balance isaa debit yoo ta'e credit ta'a jechuudha. Yeroo close goon immoo maaliif 0 tti galchuuf yookiin hir'isuuf jechuudha. Kana qabadha. Faallaa sana close yeroo gootan faallaa accountii sana antanii sanatti close gootu jechuudha. Isa debit ta'e credit gootu. Isa credit ta'u debit gootu jechuudha. Accountii sana 0 tti galchuuf jechuudha. Accountii sana 0 tti galchuuf. Kuno bifa kanaan akka kanaatti kan inni close ta'u jechuudha. Closing bifa kanaanidha kan nuyi hojjennu. Supply expense la kuno akka kanaatti yeroo close ta'u kuno income summary itti dhufu sana. Income summary itti dhufu jechuudha. Income summary bifa kanaan qophooftee teessi. Income summary itti yeroo close goonu bifa kanaan goona jechuudha. Irra deddeebitanii yoo dubbistan siniif gala. More ishee kana qabadhaa sirriitti qormaata irrallee ni dhufti. Inni kabiraan kan qabachuu qabdan net income yoo ta'e maal goona yeroo close goonu income summary debit goona return earning credit goona. Net loss yoo ta'e immoo income summary credit goona return earning immoo debit goona jechuudha. Kana qabadhaa sirriitti qormaata irra dhufuu danda'a. Mee isti fakkeenya kana haa ilaallu. Mee ilaalaa kana sirriitti. Fakkeenyota kana jechuudha. Worksheet for Hanok company shows the following in the financial statement column jedha. Financial statement column irratti kana agarsiisa. Dividend keenya meeqa qabna? 15,000 jedha. Share capital ordinary keenya kana qabna. Net income kana qabna. Net income kana qabna. 18,000 kana jechuudha. So prepare closing entry at the December 31. At December 31 that affect equity jedha. So yeroo close goonu maal goona jechuudha? Net income keenya close gochuuf income summary 18,000 debit. Return earning 18,000 credit goona jechuudha. Inni kan biraan kan nuyi cufnu close kan nuyi goonu dividend keenya kan. Dividendin yeroo close goonu maal goona? Return earning 15,000 kana debit goona. Dividend keenya meeqaan credit goona jechuudha? Kuma iddoo kanatti mul'atu ifama 15,000 credit goona jechuudha dividend keenya. Isheen kun immoo permanent or real account waan taateef kana jechuun balance sheet account maalidha? Permanent or real account dha san. Kanaaf closing goonu. Share capital ordinary kan jennu kuni permanent or real account dha waan ta'eef closing goonu jechuudha. Inni balance kana qabatee darba malee jechuudha. Balance kana qabatee darba malee closing godhamu. Inni share capital ordinary inni jennu kun. So kam cufnare kanaaf kana qofaa cufnaa jechuudha. Inni kun real or permanent account dha waan ta'eef close gochuun nu barbaachisu jechuudha. Bifa kanaan qabadha. So isaa booddee erga close goonee kaaneeti maalidha? Income statement account warri jedhaman kanneen akka revenue, expense, dividend or withdrawal kun maal jedhu zero balance qabaatu jechuudha. Kanaaf iyyuu preparing a post closing trial balance erga close goonee kaanee maalidha jechuudha? Close erga goonee balance sheet account keenyatu balance sheet account keenya qofaatu darba malee income statement account hin darbanii jechuudha. So fakkeenyaaf post close trial balance yaa qopheessinu. Purpose isaa maalidha? It is to prove the quality of permanent account balance after journalizing and posting the closing entry jedha. So amma post
Pioneer Advertising Agency Incorporation kan jedhu kana laalaa fakkeenyaaf post close trial balance isaa isa qophaa'e jechuudha. Erga close goonee booddee maalidha maal qofaatu jira revenue expense warri jedhamaniin jiranii maal qofaa qaba jechuudha. Balance sheet account warra ta'an kan maalidha permanent or real account warra ta'an qofaadha. Kana jechuun asset account, liability account fi owners equity account yookiin retained earnings fi share capital warra jedhaman qofaa qaba jechuudha. So warri sun close ta'anii tu jiru accounting predi biraattiin darbanii jechuudha karaa biraa. Bifa kanaan close goone dhumarratti post close trial balancing keenya maalidha balance sheet account warra ta'an qofaatu mul'ata jechuudha. Warri sun cufamaniiru waan ta'eef kabiraa jalqabna isaan. Warri kun garuu balance isaanii qabatanii darbu jechuudha. Sana qabatanii darbu jechuudha. Bifa kanaan kan nuyi qopheessinu kunu stepii keenya fixaa jirra garuu stepii keenya finnee jirra gabaamatti. Akkuma kanaatti itti fufaa accounting cycling keenya jalqaba analyze business transaction jenne journalize post prepare trial balance journalize and adjust entry prepare adjusted entry prepare financial statement journalize and post closing prepare post trial balance kan jedhu bifa kanaan qopheessine account cycling keenya kanatti finneerra konseptii murteessaa tokko kan sin dhibuu danda'a jedhee yaadu closing correcting entry kan jedhu kana qabadheen sinii dhufa kutaa ittaanutti kana waliin ilaallaa jechuudha. Konseptii baay'ee murteessaadha. Correct jechuun dogoggorri mudachuu danda'a. Sanammoo akkamitti akka sirreessinudha. Konseptii baay'ee murteessaa fi yeroo baay'ee qormaata irratti kan dhufudha. Kutaa sattaanutti kutaa gabaabaadha. Chaapterii kana gabaamatti intumurra jechuudha. Hadhaaf kanuma irratti nugaa horaa bulaa galatooma ammallee kanan siniin jedhu share subscribe gochuu hin dagatiinaa siniin jedha. Nagaan tura.